Gartee taa'ati bilbila isaanii naa kennanii an sheekticha dawwalee bee sheektichi deemee dhufe. Sheeka kimiyaa ta'e kasii wallaanuudhaaf dhufe mana kanatti. Yaamnee. Tanaa tana jidduu hogguu inni deeme si sharafnaanuma kaanee shakkii fi waan adda addaa nu seente. Waan kana sheekni hoggumaan quraana namaa qaraa malee hadiyyaa namaa fidee dhufu. Hadiyyaa sii fidee dhufe jechuudha. Hadiyyaan sun sixootaa kimiyaati. Kimiyaatti kan. Kimiyaatu itti kanneen sixootaa kan sii fidee jechuudha. Haree takka ati laamshooytee asitti dhukkubsattee itillee irra ciiftu nama taatee ol godhattee hin deemne si godhuudhaaf. Tamaam? Akkasitti gaa rabbiin alhamdulillah fayyaa bika takkaan hin teenye quraanni babal'atee Haadho addunyaa isiin as bira geesseeti sheekallee isin erguu dandeesse jechuudha. As geessee darjaa kana jirti darjaa kana namni geessii isin jechaa hin jira. Amma sheeka kimiyaatu ergee naan jechuu jirta. Sheektichi ani itti bilbilee kabiraa kaas dhufee si waan laalee sheekatiyyaa sii fidee kutee kabiraatii jechaa hin jira. Waan ajaa'ibaa hin damma warraan tana haaya. Darajaa guddoo irra keessa jirti jechuun likarrii cabsuuf deema. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Caalaa Tuub bira jirtu. Alhamdulillah rabbil aalamiin deebinee dhufnee jirra gaa'ii fi baga nu eegdan isinii siintiif deebinee dhufnee jirra. Wanni takka illee ta namarra hin geenyes hin jirtu waan namarra ga'ees rabbumaan namarra fidaa rabbumaan namarraa kuchiisaasi rabbumaan nama fayyisaasi. Alhamdulillah rabbil aalamiin irra deebi'eetiin rabbii kiyya galatoonfadha. Kunoo deebinee dhufnee jirra. Sila akka namaatiin waa as hin jirru akka rabbiitiin garuu deebinee dhufnee jirra. Mee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota caalaa baga jiraattan alhamdulillah galata rabbii. Eenyutu numa jira caalaanis numa jira fayyeessi fayyaa namni caalaa hin jirtu. Har'a sila akka ilma namaatiin gartee waa as deebi'ee asirra taa'ee hin haasa'u. Inni guddaan fayyaadha. Amma akka seennetti alarraa viidiyoon isin waraabuun keenya kun maaliif seete gammachuu teenyas gadda keenya qofa nama biraan ga'u osoo hin ta'in gammachuu teenyas nama biraan ga'uufi. Akkuma laaltee gartu kanatti isiin fayyaa inni obboleessi qabeeti fayyaa duraa isa dhorkee isiin kanaan madaa isa dhorkee kaate. Gattaa. Haa taatu garuu akka ilma namaatiin akka kimiyaatiif akka hafarsaatiin jalaa baanee fayyinee namni rabbi qabatu waan sun gaarii miti. Ati amma suuta kan amma ifiifuu markaza irraa ol seentee amma ifiifuu waa meeqa irraa baatee amma ati salaatumaa fi ibaadaa malee wanni quraana qara'uudha wanni ati amma si baasa maali ni beekta. Wanni guddaan namni taraa lamaa sadii waatti goggodhanii kanatti wanta godhan kun irra guddaa quraanumaa fi salaata kee qabachuudha malee ustee gartee maal na godhan maal reettee qilleensa kanarratti hedduu hin jarjariin siin jaa. Ilma namaa hojii hariiroo godhuudhaaf hedduu hin jarjariin. Wanni namaa gartee irra guddaan kun akka laaltee gartu kanatti namni ati haadha ilmaanii tumaan hin gootu jettee abdii qabdu. Arra isiin dhaabbataa nutti balbalchiti. Uummanni gartee suma affeelamtuma si nyaachuu kaan malee mush si fuudhanii waa si godhanii takka kimiya si deebisee jaarsa kimiyaa si godhuufi miti inni. Ati qabeef. Ati haalaa kullaa lammaa ati alhamdulillah jettee fayyaa keeti kanaaf ilmaan kee jidduu deebi'uudhaan har'a ijoolleen tee dhuftee akkasitti gisee ol seentu si maraquun sanuu waa hedduu waan takka gammachuu takka kun. Tadhaa! Baabaan tuqiin akka dhukkubaalaa. Ah! Ah, tamaam. Hidaayaa baaba Ah! dugiin gaaba. Taakkanaatiin siin jaa wanni fayyaa caaltu hin jirtu. Siis qabanii si harkaa Haa si haa baafne. dhagaa dhagaa isin bira dhagaa cintaa. Haa. Kottas na bira. Taali. Siis qabanii keessaas niis siin jaa niis qabamtee harka isaatti seentee afarsaanis siis qabee si affeellachee nyaatu kaa'insa harkaa si baafne manaas finne eega mana si finnee si harka si laamsheessanii si gadhiisan boodoo. Du'aa si finne sheeka si gooneetiin jee sheeka sanii bilbila itti godhee. Bilbila sheekticha godhe eda isaan namni information sheekaa sanii fi bilbila sheekaa naa kanne sanuu nama isii nutti ergite jechuudha. To'annaa keenya to'annaa keenya to'annaa isii kana nu oolchitee jirti kamiyaan wanni ati beekuu qabdu. Gartee taa ati bilbila isaanii naa kannanii an sheekticha dawwalee sheektichi deemee dhufe. Sheeka kimiyaa ta'e kasii wallaanuudhaaf dhufe mana kanatti. Yaamnee. Tanaa tana jidduu hogguu inni deeme si sharafnaanuma kaanee shakkii fi waan adda addaa nu seente. Waan kana sheekni hoggumaan quraana namaa qaraa malee hadiyyaa namaa fidee dhufu. Hadiyyaa sii fidee dhufe jechuudha. Hadiyyaan sun sixootaa kimiyaati. Kimiyaatti kan. Kimiyaatu itti kanneen sixootaa kan sii fidee jechuudha. Haree takka ati laamshooytee asitti dhukkubsattee itillee irra ciiftu nama taatee ol godhattee hin deemne si godhuudhaaf. Tamaam. Akkasitti gaa rabbiin alhamdulillah fayyaa bika takkaan hin teenye quraanni babal'atee Haadho addunyaa isiin as bira geesseeti sheekallee isin erguu dandeesse jechuudha. As geessee darjaa kana jirti darjaa kana namni geessii isin jechaa hin jira. Amma sheeka kimiyaatu ergee naan jechuu jirta. Sheektichi ani itti bilbilee kabiraa kaas dhufee si waan laalee sheekatiyyaa si fidee kutee kabiraatii jechaa hin jira. Waan ajaa'ibaa hin tamma warraan tana haaya. Darajaa guddoo irra keessa jirti jechuun liikarrii cabsuuf deemti duniyaan. Cabsitee hin jaammaa hoo akkasii kanatti. Lannoo nama tokko Osoo akkas hin jenne hayyee takmee akkas taate ramziinoo gurbaa qabee hoo jettani. Afarsaa harkaa qabee hoo jettani eessa jira eessa jira ilaa hanga Eeguu ammaa yeroo si fuunee achirraa baanee jechuun ramziin eeguu gurbaa sana uummata kana jedhanii jee kutee nuti hin agarre qilleensuma harta agarre malee oduu isaa kana jira jira telefoona cufatee jira. Itti bilbilimee ma fuudhiti. Telefoona itti bilbilee haa fidee dhufu gurbuma sana. Maaliif moggatti hin batee moggaan ta'a inni? Ani amma yeroo sani jechuun waan waa'ee ramsiitiif waa'ee afarsaa inni dhiiraa abbaa waliin godhanii wanni guddaan ati fayyaatee itti fayyaatee jalaa maqee malee waa'ee ramsiitiif kana jalaa hin meeyne. Mee bilbila isaa harkaa qabu sanatti himi. Kanuma duraanii kanuma nan beeku harkaa qaba. Ee kanuma qaba. Gattaa'e gattaa'e hin darbinaa gattaa'e. عذرا لقد تجاوزت الحد المسموح به لاستخدام هذه الخدمة. Akka jiru dhageessaa telefoonni isaa. الاتصال بالرقم Qoy maal inni kun maal yaadeeti maal yaadee gurbaa kana qabatee mogga ittiin ba'ee deema qoy. Gurbaa jechuun inni gisee tokko namni gisee aaree gisee namni namuma keessa irraa miidhaa oole tokko. Mee gattaa iliin aannan irraa gattaa irraa gattaa iliin. Yaada fagoo yaadda yaada taa'ee si yaachisa ilmi namaati. Lakkii yaada fagoo nan tuqina harka nan tuqina ati gattaa irraa taa'e baabaa deeme ichiin taa'e ichiin taa'e. Saa wanni nan jechuu jiru na dhagaye waan biraatti dhiisiitiiti. Gurbaan kun maal yaadee maal godhuu jira gurbaa moggatti qabatee maaliif ilaa hanga ammaatti akka kana keessaan jira jee nutti as deebi'ee nus nu biraas hin geenye maaliif moggatti hin baatee taa'u jiraadha baran wal quba qabdanii. Wal quba ni galii ni gurbaa sana otoo isaan uummatuma sama addunyaarraa isaan massee achumaan isaanii wajjinis mala dhoote nu qofaa miti nama hedduun furmaata ta'a. Hedduun haasanii hedduu akka malee itti aaree jira isaan. Yoon harki kan hiddisuu ta'uu keenya kukkutadhan akka fakkaatti mataa biyyaa kun. Yeroo sanitti gaasii kana faciisuutu naa galchee malee kan silaa isa kukkutadhuutti. Eenyu waan ta'eef isa? Afarsaa baanan san gara afarsaa bira jira ramsiini afarsaa. Afarsaa bira jira afarsaa san fidee maaliif hin dhufne? Afarsaa as akkamiin nu fida mana ijoolleen jirtu keessa. Akkam jechuudha gaafa Akkamiin ijoolleen nu fida bira jirtu afarsaa fiduu mokka qaba. baasanii Na bira fiduu qaba. Laa ati siin kasuu gaarii mee dhaabbatu teeti si dhukkubaa yeroo sanitti fidee afarsaa bira kaayee fidhaa siin jaa. Ani sumaa shakkee hin jira suma kana. Ramsummaan kun isaanii wajjin hariiroo qabaachuu hin dhabu. Hariiroo odoo qabaatee si barbaada deemee sin baasu gasa. Lakki hariiroo qaba takkarra lama deebite dheengaddaas namni dawaa san intalarraa fuudhee fidee bariisa. Haa ta'u du'aa fayyaa fidee isallee deemee. Fayyaa tiyyaa fidee du'aa sana. Inni yeroo saniif isin du'aa itti fayyuu qabaa yaadde jennaan deemee fayyisu hin jiru. Isii malee namni na fayyisu hin jiru. Ayyee. Namitti tana gartee irraa fuudheetiin du'aa san barbaada ta'e guyyaa ati qabamtee bahee ramzi ilaa guyyaa arraan tanaatti mana kanatti hin deebine jechuudha. Maaliif fidee dhufuu dhabe mana maan fidin? Mana kana mana kana ijoollee jira maatii. Ijoollee maaltu isaan naga ijoollee fi sammaa Ijoollee ijoollee kun fide? bakka afarsaa finnee qixaanna achi bikka jiru faa kaanee damma fayya dhayinaa jii malee. Akkamillee? Dhayinee daruuree wajjin qixaannaa faa jii malee. Eh, haa, bakka inni jiru beektaa Ati jechuudha. waan waan adda addaa waan viidiyoo adda addaa waan hin fayyaa hin qabne qilleensarra waan hin jirreef quban qabdu deema bikka inni jiru dhabuu ija kee dura si dhabuu afarsaa Bakka inni jiru ni beekta jechuudha. Afarsaa jala kutuu qofa. Tamaam. Wanni ati beektu bakka jiru kana. Maaliif fayyaa hin qabdu teetifuu wallaansarra jirta. Waan inni itti jiru kana kana quban qabdu. Ati bar yoo quba qabaatte bikka kanaan jee jee sitti himee jira moo maal keessa jiran inni Akka maal inni san gurbaa san qabee gurbaa san azzabu jiru qubaan qaba. bakka inni jiru ni beekta. Eenyu Bakka inni jiru ni beekta jechuudha. jedhe? Dirqama as dhufee ijoollee jirutti qixaatamuu qabu afarsaan. Afarsaan gadillee hin dhiisin jechaa hin jiraan. Gadi hin dhiisin jetteeni. Maaliif qabee ta'aan duba yookaan as fiduu yookaan gad lakkisuu daawuqa. Maaliif gad dhiisa ree? Kamii gad dhiisa afarsaa? Afarsaan nama na qabee. Kopha qabatee taa'eeni maal godhe duba beekam godhe. Fayyaan qabdu caalaa kan waan taa'e odeessiin kan ammaan tana durtu soo fayyaa teeti kana yaadi. Arraan tana wayyoo taate ol seenuun keeti. Bakka too kanaan wanni ati beektu sheeka san sitti ergitee taatee haaree si dhamaasteeti haareetti fuunee quraana san silaa rabbiin quraana babal'isee bikki hundi amma addunyaan guutuun quraana taatee jirti malee hadiyyaa isii si ergee yoo du'a sitti akka itti irraa kaale si godhu deemte hin taltanii yaadi hawaan gamaa gamana ramsii gurbaa san gadhiisuudhaaf yeroo hin qabu. Gurbaa san gadhiisee lammata barbaadee harkachuudhaaf yeroo hin qabu wanni ati beekuu qabu. Yeroo sanii qabamee diinii eega qabameefu waagaa isaa harkachuu qaba filaatamuu qaba inni. Bar mootummaa jira biyya tana. Fidee dhufeetii ni gartee nuti lubbuu namaatis ajjeesuu miti isa kan fuunee mootummaa kan hin Wanni ati beekuu qabdu lubbuu namaa ajjeesuu osoo hin ta'in nuti ajjechaaf nama barbaadu. Ajjechaaf nuti nama barbaadu ni garte nuti ajjechaaf nama barbaadu. Xayyii Ifiif si barbaadanii na barbaadanii ana na qabaniiti tarkaanfii irra fudhachuu dhabuu keessanii deebiinis qaban. Silaa dheengadda guyyaa na qaban tarkaanfii adda addaa siif inni nu gamaa gamanaan kaatanii irra fudhatanii jiraattanii cal jettanii tattee yoo baattanii lammata deebiinii dhufanii kanas hin godhan irra. Hayyee gaa ammallee sumaaniin jaati. Afaan beektuun gaa eeganii fi bakka inni jirus beekte yookaan itti dhaqi yaami yookaan itti bilbiliiti akka gurbuma sanuu fidee dhufee mootummaa Akka isaa geessina. akka jiru. Gurbaa san fuunee mootummaa geessina. Dirqama mootummaa dhaquun garuu garuu qixaatamuu qaba inni. Mootummaan waan takka waan inni mootummaa sodaa silaa qabaatan isaan kun mootummaan ni jiraa ni beekan. Seerri ni jiraa ni beekan. Osoo beekanii tuutuu dhoyfatanii waan akkanaa dalagaa jiran. Bar dhoyfatanii waa dhoyfatanii dhoyfachuu baatanii dalaganii dalaguu baatanii harka seenee miti. Yoo wanni biraa ta jirtu jiraatte malee yoo humaa hin jiraatinii fideetuma gurbaa kana gartee fuunee mootummaa geessuudhaan siin jee bar mootummaa firraa kannina. Osoo cafaquu yoo harka waa ta'e hoo sababa caalaatti kanatti gartee akkana godhee akka ja'an feetaat. Daruurii haa sababa kiyyatti silaa irra gabbaatanii kaleessan sii fi ninuu rakkina keessan guddaan isin gabbaatanii silaa isin isin san barbaaddanii tarkaanfii nama tokko irra fudhatanii jiraattanii irra deebi'anii arraan tan waan kana sirratti hin dalagan. Akkas godhan silaa agarte akkasii itti asaban mana qabbanaa balaa taasisa siidhanii tamaam qabbana sanii si miidha siirii daran siirii si godhanii lammata si dhamaasanii haareen mana kanatti ilmaan kana gidduu sitti ergan. Hayyee gaa ani wanni siin jiru amma na dhaga'uu diddee waan Ilmaan siin jiru. namaa hanga yoom ati wanni beekan wanni naa jechuun jirtu hanga duraa ta'es haadha ilmaanii jettee osoo dhiiftuuti kinyaa darajaa kana namni gahee sadarkaa kanneen sii dhugaan sii maalii ta'e biyya. Hayyee anaa kanneef sadarkaadhaati. Arrallee Ammallee obboleessa fudhattee saayiba keetillee fudhattee si duulaa jirti. bar beeke amma eegaa nu harka seene gurbaan kun nu harka seene ramsiin kun gurbaa kana as baasee fuunee mootummaa geessinee mootummaa kannina. Daatamee kan namuu qaba mootummatti. Mootummatti dabaluun isaa waan hin oolamne ni kannina mootummatti. Yoo rakkoon takka irra geessee qaamni miidhame mootummaan si Rakkoo bira yoo buusu irra geesse beekatu. ni wallaanna nuti. Rakkoo hin qabu. Ni Qabu wallaantani. wallaanta malee. Ni Ni wallaantani. wallaantaatillee walumaa wallaannaati. Waan kana waliin keessa jiran nuti balaateetiin ni wallaantani yogguu jette nuti balaateetiin dhoomaa jirra. Ee eega balaati jetaate gurbaa kana fidi jiiniiti gaa fidee fuunee mootummaa geessina. Amma wayyoo itti amma booda tarkaanfii fudhachuu hin dandeesse isaan tun deemte. Fidjiinii osoo hin tahin ramsii wajjin dhayitee waan san isa san fuutee garteemi qaama mootummaatiif dabarsitee achi kanuu hin dandeessa ammaan tana. Amma wayyoo itti eegisu ammaan tana wal Amma akka jiru hin beeku re. Bikkatti jiru bilbilaa fi itti odeeffannoo adda addaatiin dheeta gadisaa jiran viidiyoo isaanii. Bakka isaan jiranii maal jiranii odeeffannoo viidiyoo Bikkee irratti. jiran namni kaa'ati wayii taatee gurbaan kun obboleettii alaa qabaati. Waa meeqa waa meeqa xiyyeeffatee si qabee si affanee si taphachaa jira malee odoo abdii ututu waan qabatin si affanee si taphachaa hin jiru. Bar naaf Akka kun hundi naaf gala waan inni asiin jiru narraa faamutti hin jirtu ati amma. Wanni inni asiin jechaa jiru gurbaa kanaan ramsii kanaan gurbaa kana fidiiti fuunee mootummaa kanninee qalbii takkaan. Akka asii jiru manni kun mana ijoollee as fiduu fi faamilii ijoollee fidanii Asinnee as keenya siin jechuutti jiru bar. Fuudhaati tarkaanfii takka amma fayyitee obboleessa kiyya harka tokkichaa malee deemuu ni dandeessaa fayyaa qalbiitti teessii deebitee alhamdulillah yoo inni fayyaa caalaan jirtuuti waan kana deemtee atis uummanni kun wanna osoo uummata kanaatiif daa'iman teessee dirqama namsi kun